Seenaa amna dheeraa siira dubbiseera dubbiseera seenaa jaraa laalee ani sonnadheera. Seenaa amna dheeraa siira dubbiseera dubbiseera seenaa jaraa laalee ani sonnadheera. Yaa miidhagina seenaa jaraa seenee bahuudhaaf dhabe karaa galaana seenaa isaanii daakuuf daakaa wallaalee jala taraa dhaloota jajjabinni isaanii akkas tahuun nu hawwisiisu yeroo laalamu seenaan jaraa nama moo maal nu jechisiisu, nama moo maal nu jechisiisu. Hangafa amantoota duraa kan nabiin keenya saaqe karaa saahiba ergama alamaa seenaa isaanii dubbachuuf baraa yaamamnaan amanee rabbitti gaafa argatee daandii dhugaa ergamanee hin teenne takka nabiif ta'ee saahiba dhugaa. Isaaniif saahiba gaaf hijiraa gaaf dhokatan goda sawriirraa godoon qulqulluu miti beekee bollaa bofaattu keessa jira. Gudeeda ofii irra cibsee xiqqoo rafaan nabi rahmata bolla goda keessatti hin cufee jijjiiree kan ofii uffata. Seenaa amna dheeraa siira dubbiseera dubbiseera seenaa jaraa laalee ani sonnadheera. Seenaa amna dheeraa siira dubbiseera dubbiseera seenaa jaraa laalee ani sonnadheera. Dubbadheen xumuru seenaasaa fakkeenyumaaf waa xiqqoo kaasaa bakka bu'aa ergama rabbii caalaa ummata nabii keessa. Gootummaan isaa hunduma caalaa urjiidha sahaabota keessa. Diiniin islaam takkaan irrattu akkaan jabaadha ejjannoonsaa. Gaafa godaansa nabiin rabbii deeman deemsaa ganda akhiraa sobaan nabiyyummaa labsattee murtaddoonni qeessi kaafiraa warri duraan sobaan amanee baay'een isaa tahe murtaddii humni mumintoota laaffattee sahaabota dhiphatte ardiin. Murannoodhaan ol ka'ee lafaa diiniin irratti nuufafaa kakate rabbi isa uumetti jedhee dubbaate umaritti. Islaamummaarra waan irratu kophaa gostaa uumadiinatti. Islaamummaarratti ni duuna karaa sirrii diinii dhugaati. Islaamummaarra waan irratu kophaa gostaa uumadiinatti. Islaamummaarratti ni duuna karaa sirrii diinii dhugaati. Seenaa amna dheeraa siira dubbiseera dubbiseera seenaa jaraa laalee ani sonnadheera. Seenaa amna dheeraa siira dubbiseera dubbiseera seenaa jaraa laalee ani sonnadheera. Galata guddaa qabuun irraa rabbiin jaalatu isaanirraa Abuubakriin dhugoomsaa dhugaa kenname waan guddaa rabbirraa. Galata guddaa qabuun irraa rabbiin jaalatu isaanirraa Abuubakriin gooticha dhugaa kenname waan guddaa rabbirraa. Akkasii waa hundaan faayaman yoo amanaa rabbii guddatti. Sittiin fakkaatiin dhiira qofaa akkaan jabaa konni dubartii. Ishee waa hundumaan faayamtee hangaftitti hedduu dubartii. Khadiija haadha muumintoota diinii kanaaf kafaltee gatii. Gaafa Jibriil gubbaa gad dhufe rasuulaan dubbisii jalqabu, yoo inni dubbisuu dadhabe ergaan rabbii gargaaruu dhabu. Fiigaa dhufee garmana isaa harka baanaan Jibriiliini ol seenan keessa mana isaa jedheen Khadiijaan zammiluuni. Seenaa amnaneera amnaneera seenaa dubbiseera dubbiseera seenaa jalaalaalee ani sonnadeera. Seenaa amnaneera amnaneera seenaa dubbiseera dubbiseera seenaa jalaalaalee ani sonnadeera. Isin arjaa gaariidha hundaaf isin hin miidhu gooftaan rahmaan, rabbiin isin filatuuf jira abshiirii yaaddawinii humaa jettee osoo jajjabeessitu rahmaan filaatuun tahee dhugaa. Yeroo ka'ee yaamsa jalqabu itti amantee fudhatte dhugaa. Yeroo ka'ee yaamsa jalqabu itti amantee fudhatte dhugaa. Itti amantee fudhatte dhugaa. Isaaniif taate irkoo dhugaa yeroo isaan da'waa jalqaban waa hundumaan bira dhaabbatte isaanirraa qolattee dabaa. Gatii guddaa kanfaltee diiniif jaalala argattee rabbirraa gonfatte milkii kan daalachuu salamtaan dhuufeef samii irraa. Seenaa dubbaannee fiixuuf miti yaadannoo maam xiqqoo tuttuqni, yeroo ilaallu seenaa jaraa hin dandeenyu hunda dubbanni. Rabbiin haa jaalatu isaanirraa hunda khayrii hojii isaanii, akka deemnu nuuf haa laffisu nu haa taasisu akka isaanii, akka deemnu nuuf haa laffisu nu haa taasisu akka isaanii. Seenaa amnaneera amnaneera seenaa dubbiseera dubbiseera seenaa jalaalaalee ani sonnadeera. Seenaa amnaneera amnaneera seenaa dubbiseera dubbiseera seenaa jalaalaalee ani sonnadeera. Waliin dhaabaan dhaabbiin buqqaane waliin jaaraan jaarmaan sochoone tokkummaa kaayoo hin guufanneen deemaan daandii dabnan hin qabne. Rabbuma keenya haa kadhannu rahmata ofiitiin nu haa laalu seenaa gaarii akka hojjennu rabbiin nuuf haa laatu waan caalu. Seenaa jaraan nu onnachiisi daandii isaan saaqan nu bobbaasi jiruus du'aas nuuf bareechisi diinkeet irratti mee nu cimsi. Namuu dachii irratti hin hafu gaaf tokko dachii irraa bobbaana, rabbiin keenya mee nuuf haa tolchu qubsuma itti gala kennaa. Dalagaan booddeetu laalama tolli yoo khaatimaa tolanii, rabbiin gammachuu nuuf haa godhu gaafa rabbiin wal geenyu sanii. Diiniif duniyaas nu milkeessi yaa rabbi qalbii keenya ibsi, azaabarraa najaa nu baasi jannata kee mee nu badhaasi. Azaabarraa najaa nu baasi jannata kee mee nu badhaasi. Jannata kee ati nu badhaasi ollaa nabii mee nu taasisi. Jannata kee ati nu badhaasi ollaa nabii mee nu taasisi. Jannata kee ati nu badhaasi ollaa nabii mee nu taasisi.